deebi'ee dhufu namuu yaadaan fedheera. Yoo tanaan karaa dubbatu Yesuus hin dhufa jedheera. Akka inni deebi'ee dhufu namuu yaadaan fedheera. Namni tokkolleen hin beeku akka tasaa dhottisaati. Nuuma hojjannuuni gooftaan dhufinna laati. Namni tokkolleen hin beeku akka tasaa dhottisaati. Nuuma hojjannuuni gooftaan dhufinna laati. Akka dadhanne anfaarre deemsa keenya qajeelfannu rukkeetenna jabeeffannu yennaa baanee gallulle yaada keenya saddeeffannu deemsa keenya qajeelfannu rukkeetenna jabeeffannu yennaa baanee gallulle yaada keenya saddeeffannu tanaan karaa dubbatu Yesuus hin dhufa jedheera. Ni deebi'ee dhufu namuu yaadaan fedheera. Yoo tanaan karaa dubbatu Yesuus hin dhufa jedheera. Akka ni deebi'ee dhufu namuu yaadaan fedheera. Namni tokkolleen hin beeku akka tasaa dhottisaati. Nuuma hojjannuuni gooftaan dhufinna laati. Namni tokkolleen hin beeku akka tasaa dhottisaati. Hojjannuuni gooftaan dhufinna laati. Bartootatti dubbatee Yesuus ol ba'eera. Addeetti forfattanuu isinii qopheessa jedheera. Yennaalaatti nu haatellee isuma waliin jiraannu. Akka yoonni deebi'ee bu'aa elootenna nyaannu. Yennaalaatti nu haatellee isuma waliin jiraannu. Akka yoonni deebi'ee bu'aa elootenna nyaannu. Yoo tanaan karaa dubbatu Yesuus hin dhufa jedheera. Akka inni deebi'ee dhufu namuu yaadaan fedheera. Tanaan karaa dubbatu Yesuus hin dhufa jedheera. Akka inni deebi'ee dhufu namuu yaadaan fedheera. Namni tokkolleen hin beeku akka tasaa dhottisaati. Nuuma hojjannuuni gooftaan dhufinna laati. Namni tokkolleen hin beeku akka tasaa dhottisaati. Nuuma hojjannuuni gooftaan dhufinna laati. Samballeesse gaafa inni dhufeen baduura. Guyyaa inni deebi'u ergantoota leetti himanne. Warra karaarraa goree ayii isaanii fi'anne. Guyyaa inni deebi'u ergantoota leetti himanne. Warra karaarraa goree ayii isaanii fi'anne. Yoo tanaan karaa dubbatu Yesuus hin dhufa jedheera. Ni deebi'ee dhufu namuu yaadaan fedheera. Yoo tanaan karaa dubbatu Yesuus hin dhufa jedheera. Akka ni deebi'ee dhufu namuu yaadaan fedheera. Namni tokkolleen hin beeku akka tasaa dhottisaati. Nuuma hojjannuuni gooftaan dhufinna laati. Namni tokkolleen hin beeku akka tasaa dhottisaati. Hojjannuuni gooftaan dhufinna laati. Laatti guyyaan dukkanti jinni dhiiga allaatuura.
Sinduba deebi'ee Yesuusin dhufuura. Hidha kenna hidhannee iseetee nama beefannu. Akka yennaan nun tarreefi qophoonnee isa eegannu. Hidha kenna hidhannee iseetee nama beefannu. Akka yennaan nun tarreefi qophoonnee isa eegannu. Yoo tanaan karaa dubbatu Yesuusin dhufa jedheera. Akkanni deebi'ee dhufu namuu yaadaan fedheera. Yoo tanaan karaa dubbatu Yesuusin dhufa jedheera. Akkanni deebi'ee dhufu namuu yaadaan fedheera. Namni tokkollee hin beeku akka tasaa nutti isaati. Dhumaa hojjannuuni gooftaan dhufinna laati. Namni tokkollee hin beeku akka tasaa nutti isaati. Dhumaa hojjannuuni gooftaan dhufinna laati. Yoo tanaan karaa dubbatu Yesuusin dhufa jedheera. Akkanni deebi'ee dhufu namuu yaadaan fedheera. Yoo tanaan karaa dubbatu Yesuusin dhufa jedheera. Akkanni deebi'ee dhufu namuu yaadaan fedheera. Namni tokkolleen hin beeku akka tasaa nutti isaati. Dhumaa hojjannuuni gooftaan dhufinna laati. Namni tokkolleen hin beeku akka tasaa nutti isaati. Dhumaa hojjannuuni gooftaan dhufinna laati. Akka dadhabnee anfaarree deemsa kenna qajeelfannu rukkeetenna jabeeffannu yennaa baanee gallullee yaada kenna saddeeffannu deemsa kenna qajeelfannu rukkeetenna jabeeffannu yennaa baanee gallullee yaada kenna saddeeffannu. Tanaan karaa dubbatu Yesuusin dhufa jedheera. Akkanni deebi'ee dhufu namuu yaadaan fedheera. Yoo tanaan karaa dubbatu Yesuusin dhufa jedheera. Akkanni deebi'ee dhufu namuu yaadaan fedheera. Namni tokkolleen hin beeku akka tasaa nutti isaati. Dhumaa hojjannuuni gooftaan dhufinna laati. Namni tokkolleen hin beeku akka tasaa nutti isaati. Dhumaa hojjannuuni gooftaan dhufinna laati. Bartootatti dubbatee Yesuusi ol ba'eera. Addeetti forfattanuu isinii qopheessa jedheera. Yennaan atti nu haatellee isuma waliin jiraannu. Akka yoonni deebi'ee bu'aa edootenna nyaannu. Yennaan atti nu haatellee isuma waliin jiraannu. Akka yoonni deebi'ee bu'aa edootenna nyaannu. Yoo tanaan karaa dubbatu Yesuusin dhufa jedheera. Akkanni deebi'ee dhufu namuu yaadaan fedheera. Yoo tanaan karaa dubbatu Yesuusin dhufa jedheera. Akkanni deebi'ee dhufu namuu yaadaan fedheera. Namni tokkolleen hin beeku akka tasaa nutti isaati. Dhumaa hojjannuuni gooftaan dhufinna laati. Namni tokkolleen hin beeku akka tasaa nutti isaati. Dhumaa hojjannuuni gooftaan dhufinna laati.